قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رسول كين عليه الصلاة والسلام حديث كيستي: إنما الأعمال بالنيات، دلقان قارين هندي كان كيف لمتو يونيان تلتي جأن نمني هندنو دلقا قاري كيسا تنية اتبري اتفتي ثواب نية اتبري اتفتي أرقت جأن إرقم ربي عليه الصلاة والسلام. وانت نتأمر رجلس علمي دين برني برسيسودا. الحمد لله رب العالمين. باتي خبجادا باتي يعني رجالتو باتي هنداتات خير الشهور أفضل الشهور باتي رمضان كان كيست ربين كين عز وجل ولد دفنه خيري واليدتشيسو دف نوفقو سارتي الحمد لله رب العالمين ججا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود: من تعلم علما يبتغى به وجه الله تعالى لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. أمر نيات الفجورة إرجم الرب عليه الصلاة والسلام يرونف بيانا يرونف بيانسا. حديث أبو داود أديسا كيستي: نمني علمي تكبرته يبتغى به وجه الله، علمي جالل لربي اتين خجلم تججودم، يعني علمي أصلتي ربي برتي درجة كبدو تن يونم لتكونية في بريتشفتي برته ثواب الرت أركته لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا، دنيا اتين أرجتشوف ملي وان براتي فيهم براتين لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، قيا قيامة هافور جنتين أرجتو جن. ظاهر في حديثة كان كانت فنمو دلي نساء كان قدادة جتشو بيانا قدو بربادنيت رسول ربي عليه الصلاة والسلام. يعني نمني تكوكو علمي دين براتو أني نما برو إرن بيكا بيكم سكي قدادة جتشو داف كان براتو يوتي دلي كبمالي ربي برا ثوابا إنكبو جتشو كنافو لله تعالى جنة ربي را ثواب أرجتشو داف هادقيفنو إن شاء الله تبارك وتعالى. خانتي أن سودان باتي رمضانات نكيست سبحان الله كنوا أما هل كان تربفة ناس النجرة هل كان نتكيس جرتوني هي ليلة السابع من شهر رمضان هل كان تربفات سبحان الله يرون نديمة أكو مخانا عمرين كينياس هالو مكانان ددفا ديمو التجرة. فالذكي هو المغتنم يا إخوتي، كنافو نما ذكي، نما ذكي جتشون، نما فتنة جتشون، نما يوجو فرصة أرجتو اتفايدة جتشون يرو وان فايدة كبدو تن إيجتي اتفايدة مو يرو سات كان فايدة مو جتشون. قال الله تعالى ربي قرآن كيست مالجأ: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يا ور ربي أمنت ربي صدقنا لبون دينها لالتو بروف مالين كوبي فتنيج ربي كين عز وجل بروف مالين كوبي فتنيج تون دلقا قاري را مالين كوبي فتنيج تون مالي في وانت قيا قياما ما فيدو إيمان في دلقا قاري نمالي جرو دنيا تنخيستنا وبخماتون نما مالك كبوتون نما يعني درجات دنيا داوي كابوتاون قيا قياما نما ينفيد وانتي جلال ربي نما يعني جلال ربي وانتي تين أرجتن ملكي قيا قياما وانتي تين أرجتن صدا ربي تي دلقا قاري داجتو. روى الإمام الترمذي في جامعه من حديث شداد بن أوس رضي الله عنه. الإمام الترمذي جامع ثاني كيست يعني سنن الترمذي كيست وديسني جرا حديث صحابي شداد بن أوس جاء مؤرة. ربي الرها جالته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي ارجما ربي كرجان الكيس نما جولي جچون نما فتينه جچون من دان نفسه نما لبو في فتنه نما لبو في حسابه جچو اما كان لبو في قرته سب غيا قيامتي في مال قوبيفتي جرت غفله كيسان كم جرات يا لبوتيه توبدو جئ نما لبو في فتنه قرته وعمل لما بعد الموت كان وان غيا قيامه ايغدو يبود اسفيدو نما دلغتي والعاجز نما دبا جچون امو تكاو نما غوا جچون من اتبع نفسه هواها نما لبو في فدي شي جلا اوف فدي سي جلا كان اوف لبو في اسي مال فيتي هاي جئتي وما لبو ساجت سن لبو ساتف خنا جچو والعياذ بالله تعالى وتمنى على الله لبو ساتف وان سين فيتو خنفي اجبود رب الرا جنة خجيله رب الرا جلال ربي ارجچو خجيل يريد أن يكون في زمرة الصالحين وهو ليس يعمل بمثل عملهم صالحو تجدو تورفدا ولكن وان إسان دلقة أمالي آخرات إسان آخرات دبنيتي لفي ساني داخني هالا كنان آخرات ساني تفقبان درجة ساني قولها هو أصواتك إن دلقين قيا قياماتيف يعني لبو في هردفا جچو لبو في هردفون امو نما هلاك ملي يا جماعة الخير نما هم الكيس لبو في هردفون. طيب قال الله عز وجل في القرآن الكريم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. ربين كن أريفت دايين إلى مغفرة من ربكم ددفدان ديما جما أرارم ربي يعني إلى أسباب مغفرة الله وان أك ربي سنيف أرارم سنتاسي ستراك أجوتي دلقتي ددفدان والدرقماتي ديما هيجا ربي كان عز وجل جنة بل سيدام سمي في دجي چالو سنس أرقتشو داف ددفاين ربي عز وجل قرآن كيستي. طيب كنافو يا جماعة كينيا كيساو باتيت كيس جرو تن أمتا كيس تراتك قفر افتتون باتي رمضان نمني فتنتي نمني ذكيتي باتي تنهال غاريدان اتفيدمي درجة درين إرى ترسان إرى أكمتين لبوتي يتنهار يومسا أكمتين بطاعة الله يعني هذا المراد. دنيا كيست ليس المراد التقدم في أمور الدنيا المراد التقدم في درجات الآخرة. درجة آخرة كيست أكمتين جمع دراتر كان فد جئ جمع درا ديمو لك أباجتشو مالي في جندي هفتون تنهن أمني آخرة نملي دنيا نمتي دنيا تنكيست هنجا في تهالة في تنجرات يعني بلا كيس يجراتيس أناني كيس يجراتيس دنيا كيس بون كهين هفوجتشو ولكن تهين أمني جندهن أمني هي جنة جتشو يعني نمني جنة كيستي خلاص ذيو جنة سيني ندو أجتشو ننجرو متانا ركوب جتشو ننجرو يابو أنا كانتين هجما جتشو ننجرو وانت كنا نياتشيس جتشو ننجرو مسكين ما تنجرا جئ تنهمتشو ننجرو أبلوتو أكنا جينا سداتشيسو جرا كل هذا لا يوجد كوني هنت ننجرو بل إنا أنني يروه جمدو يعني ناسون تكتكيس نجري رفتشون تك سودان تكاو غندكيس نجري رجنني نموني ربين كن عز وجل عقلي راجحة النف فطنما وري ربين كن نف جتشونا جنة سنيف دلجة. طيب إن شاء الله يرون كن جبابا وانت إفجتش وانتوتا توكو توكو كان رمضان كيستي دلقو نور برباتشيسو متى إسي توكي أجبودا برنامج خين يقول ابن بإذن الله تبارك وتعالى. يا أحبابي. Ramadaana keessatti akkuma Ramadaana alattis yeroo hundaayyuu namni muslimaa wanti inni irraanfachuun isatti hin malle ni jira. أهم ما ينبغي أن يهتم به المؤمن هو إصلاح أمر عقيدته. نمني مؤمناتك رمضان keessatti ta'e Ramadaana ala ta'e yeroo hundaayyuu wanti inni irraa يعني غفlaan irraa gama duubaa isa deebisuun hin malle amrii aqiidaati. Aqiidaa ofii tolfachuudha qaba. Amantii jechuun maaliif؟ لأن العقيدة رأس مال المسلم. Aqiidaan mataa qabeenya keetiiti. Namni mataa qabeenya ofii gadhiisa. Laa, waan fedhe ta'us namni mataa qabeenya ofii bar gadi hin dhiisu. Maaliif? Waan biraa yoo kisaarees garuu mataan qabeenya isaa yoo isaaf hafe achirratti ijaaruu ni danda'a. رأس مال المسلم عقيدته. Namni muslimaa tokko mataan qabeenya isaa aqiidaa isaati, amantii isaati. أغلى ما أنعم الله به علينا، أعظم ما أنعم الله به علينا هو نعمة الإسلام. Irra guddaan ni'maa Rabbi nuuf kenne, irra guddaan qananii Rabbi nu uwwise maali? Aqiidaa Islaamaati jechuudha. ورد في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا لمن يحب. حديث keessatti dhufee jira. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام maal jedhan؟ Rabbi duniyaa tana ni kenna nama jaalatuufis nama jibbuufis. Hay Fir'aawna duniyaa tana keessatti ألم يكن ملكا جبارا mootii jabbaara ta'e kan waan fedhe dalagu hin turre. Numruud hoo kan akkasii hin turre. Ammas duniyaa keessatti Sayyidunaa Zulqarnayn waliyyii Rabbii kan turan kan Rabbi mootummaa duniyaadhaa kenneef hin jiran bala Nabiyullahi Daawud, Nabiyullahi Suleymaan ni jiran. كذلك akkuma san حتى ummata Muhammad keessatti صلى الله عليه وسلم Sayyiduna Abu Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Ali biyyoota muslimaa hundarratti khulafaa turan. Yani mootummaa biyya takkaa takka tan biyya lamaa takka tan biyya sadii osoo hin ta'in biyya muslimaa hundarratti khulafaa turan. Kanaafuu duniyaa tana keessatti Rabbi aangoo duniyaadhaa ta'e qabeenya ta'e Rabbiin keenya عز وجل nama jaalatuufis nama jibbuufis ni kenna duniyaa. ولكن iimaana abbaa jaalatuuf malee hin kennu Rabbi. Rabbi iimaana si waffaqnaan حقيقة كأنك لم تفقد شيئا. Akka nama waa takka hin dhabiniiti ati. Iimaana irratti iimaana argattee iimaana irratti yoo duute, iimaana irratti yoo duute, لا إله إلا الله jechuu irratti yoo duute, kalimaa tawhiidaa irratti yoo duute, akka nama waa takka hin dhabiniiti ati. Ammoo iimaana dhabdee duunan akka nama waa takka hin argatiniiti ati. لو كنت أعظم ملوك الدنيا، لو كنت أغنى أغنياء الدنيا، irra cimaa mootii duniyaadhaa maaf hin turre kan aangoon isaa baay'ee bal'oodha. Akkuma kana irra duroomaa tujjaarotaa maaf hin turre duniyaa tana keessatti. Iimaana dhabdee duunan فأنت من الخاسرين ati warra khasaaraa irraayi. Rabbiin keenya عز وجل iimaana keenya nuuf eegee aqiidaa rasuulaa irratti عليه الصلاة والسلام warra du'u Rabbiin nu haa taasisu. طيب aqiidaa eeggachuun yeruma hunda barbaachisaadha. Ramadaana keessatti ati nama waa hedduun gargaaruu ni dandeessa. ولكن gargaarsi dura ati obboleeyyan keetiif dabarsuu qabdu kan nama hundaafuu dabarsuu qabdu aqiidaa rasuulaa عليه الصلاة والسلام barsiisu. Aqiidaa أهل السنة والجماعة barsiisu. Aqiidaa Ashaaciraa fi Maaturiidiyyaa barsiisu. Maaliifi Ashaaciraa fi Maaturiidiyyaan aqiidaa rasuulaa barsiisan عليه الصلاة والسلام. الإمام أبو الحسن الأشعري Rabbi isaanirraa jaalatu علي بن إسماعيل akkuma kana الإمام أبو منصور الماتريدين waan ulamaa'iin isaan dura dabran, ilmii ulamaa'iin isaan dura dabran allafanii kitaaba irra qopheessanii darasoota isaaniitii fi muslimtoota barsiisanii deeman. Ulamaa'ii irraa baratanii eegasii barsiisanii kitaabota keessatti allafanii babal'isan duniyaa keessatti. Tanumaaf bar ahlu sunnaadhaan ashaa'iraa jedhaniini. Akkuma kana ahlu sunnaadhaan tanumaaf maaturiidiyyaa jedhaniin malee Abul Hasan al-Ash'ariin waan haaraya fidanii hin dhufne. Abu Mansuurin al-Maaturiidilleen waan haaraya fidanii hin dhufne jechuudha. Masalan fiqhii keessatti ulamaa'ii hanafiyyaadhaa jetta. Takkaa'uu ulamaa'ii maalikiyyaadhaa jetta. Takkaa'uu hanaabilaa takkaa'uu yaani shaafi'iyyaa jetta. Tayyib. Madhaba afran masalan. Hogguu akkana jennu imaamu shaafi'iin ilmii tana eessaayii fidan? Hal huwa naama fastayqadha thumma allafa min khawaaxirihi? La. Yaani rafanii hirribaa kaanii waan akkana rabbina rabbana jedhanii hin dubbanne al-imaamu shaafi'iin. Innama ulamaa'ii irra baratanii ulamaa'iin isaan irra barataniis warra isaan dura dabri irraa baratanii وهكذا من أصحاب رسول الله صحابة رسول الله الرئيس صلى الله عليه وسلم إلى أن يصل السند إلى النبي هنگا نبيي تيجو. علماء حنفياتيس سيدنا الإمام أبو حنيفة بيا كوفة تران عراق كيس مذهب صحابتا كيسا صحابة رسول الله كان عراق التقالي باي برسيس إنه عبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود كان له طلاب طالبوتا qabaachuu turan barattoonni isaanii kun warri irraa baratee cimee ulamaa'ii ta'ee takharruja isaan irra godhe hedduutu ture. Isaanumaatu madhaba Ibnu Mas'ud rasuula rabbiitti irraa hin baradhee jedhanii barsiisan kana babal'isanii suutuma suutaan ilaa an jaa'a yani dawru sayyidina al-imaam Abi Haniifa Abu Haniifa faa barsiisan. Abu Haniifaan eegasii waan isaan irraa baratan kana babal'isanii kitaaba keessatti ta'liifa godhanii ilmi sahaabotarraa sheekonni isaanii baratanii isaan barsiisan tana babal'isuudhaan beekamanii kanaaf jecha madhabni hanafiyyaadhaa isaanii maxxanfamee jechuudha. Al-Imaam Abu Haniifa waan haaraa fidaniiti miti. Akkuma kana Imaamu Shaafi'iinis, Al-Imaamu Maalikiis, Al-Imaam Ahmad ibn Hanbaliis. Kadhalika Al-Imaam Abu Al-Hasan Al-Ash'arii fi Al-Imaam Abu Mansuur Al-Maaturiidilleen waan haaraa fidanii hin dhufne jechuudha. Ilmi rasuulaatan ulamaa irraa sanada qulqulluu ta'een sansalata qulqulluu taateen tan wanti isii booreysu keessa hin galin ahlul bid'aan ta keessa hin jirreen karaa akkasiitiin ilmi isaan geette warra isaan booda jiruuf xullaabota isaaniitiif xaaliboota isaaniitiifis dabarsanii haala kanaan ilmiin kun waan nu ga'eef madhabni kun madhaba ashaa'iraatii fi maaturiidiyyaadhaa jedhame malee ليس لأن الأشعرية والماتريدية دين جديد ديني هراء وانت إفهمتي. طيب خنافو عقيدة برسيسو راجل وانت سنيف في لبوتي يافيسا دامو برسيسو دامو بربادو عفوا. عقيدة رب كين عز وجل واتكا كين فكاني نما برسيسا إيسا بكفيتي وجرات يعني نمني سي وجه دائما يوتيس برسيس dhalaa yoo taates dhiira yoo taates naggaadee yoo ta'es qotee bulaa yoo ta'es abbaa fedhe haa ta'u shufeera makiinaatii fi kan baajaajaa yoo ta'es aqiidaa rasuulaa alayhi salaatu wassalaam barsiise. Rabbiin keenya azza wajal tokkicha shariika hin qabne akka ta'e Rabbiin keenya azza wajal akka fakkeenya tokkooyyuu hin qabne akka qaama hin ta'in akka waa takkatti hin haajamne arshirra taa'uun akka isatti hin malle samii keessa jiraachuun akka isatti hin malle yaani uumamoota isaa kana fakkaatuun akka isatti hin malle nama barsiisi bakka deemtu hundatti kanarraa hin dhusin. أقرب طريق إلى الولاية في هذا العصر زمانك إن كان كيست إر خلون إر دهاتان خرادا جتشودا جما وليومات كان سيجلت كان جما وليومات سيجيسو در عقيدة برسيسو زمانك إن كان كيستي وان براتي في وقت أبو النمل يا جماعة مالف عقيدة برسيسون ضروري وان تئف. Namoonni hedduun ummanni aqiidaan isaanii aqiidaa fokkattuudhaa taate baay'ee waan babal'ataniif jecha hogguu hunda summii isaanii nama jidduutti waan facaasaniif jecha waan biraa ni barsiifnaa jennee yoo barbaannee bakka garitti laa yasa'una alwaqt waqtiin nu ga'uu dhabuutu mala maalifi dura aqiidaadha kan barsiisuu barbaachisu qur'aana qara'uudhaan dura. Qur'aana barsiisuudhaan dura akkamitti Qur'aanni akka qara'amu, tajwiida barsiisuudhaan dura, hadiisa qaraasisuudhaan dura, fiqhii qaraasisuudhaan dura, culuuma lugaa barsiisuudhaan dura aqiidaadhaa jechuu kan dura barsiisuu qabna. Aqiidaan Rabbiin keenya azza wa jal kan waa hunda uume isa akka ta'e, isa malee kan waa hunda uumu, waa takka kan uumu akka hin jirre, gabrichi homaa uumuu akka hin dandeenye. Zamana keenya kana keessatti nuti muslimtoota jechaa gabrichi ofumaa fi uf qajeelcha malee Rabbi isan qajeelchuu warra jirutu jira. Gabrichi kan qaceelees ofii fi of qajeelche, kan jallatees ifii fi of jallise malee Rabbi nama tokko hin jallisuu jedhan. A'uudhu billah. Hal illahu qaala hakadha? Rabbi akkana jedhe? Rabbiin keenya ka feene nuutu qajeelcha, kan feene nuutu jallisa jee malee gabrichi of jallisuu, yaani humna of jallisuudhaa takka kan nama jallisuudhaa takka kan of qajeelchuudhaa takka kan nama qajeelchuudhaa qabaa Rabbiin keenya azza wajal hin jenne jechuudha ayatota Qur'aanatii fi akkuma kana Rasuulli keenyaas alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti. Kun faallaa aqiidaa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu dura wanti itti yaadda'uu qabnu aqiidaa nama barsiisuudha jechuudha. Aqiidaa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanatti aansuudhaan ji'a Ramadaanaa keessatti, yani alhamdulillah, fadaa'ila hedduutu jira. Yani wantoonni gaggaariin kan dalagaman, wantoonni sawaaba namaaf argamsiisan baay'eetu jira. Masalan, awwalan as-siyaam, soomni nuu mataa isaatiin yani fadiilaa guddoodha jechuudha. Maaliifi darajaa guddaa qaba soomanni Ramadaan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث يعني ناقلا عن ربه في الحديث القدسي، رب الرانوف دبرسني حديث القدسي كيست رب كان جيجا: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع طعامه وشهوته لأجلي، للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، الصوم جنة، جاء رسول ربي عليه الصلاة والسلام. طيب، dalagaan ilma Aadam hundinuu dachaadhaan kafalamtiif jechuu hiikkaan hadiisaa, dachaadhaan isaaf kafalla jazaa isaa jedha Rabbi. Hasanaan takkittiin بعشر أمثالها, dachaa 10 goonee deebifnaaf jedha Rabbi. إلى 700 ضعف, tan dachaa 10nii namuu ni argata. Tasanii olii ammoo hanga dachaa 700tti abbaa feeneef kenninaa jedha Rabbi. قال الله عز وجل, رب كينيا مال إلا الصوم, صومنا مالي، فإنه لي, إني برخيا جاء ربي عز وجل، صومني صومني، سبحان الله، وأنا أجزي به، أنا تجزاء ساك فلاف، يعني جزاء ساك نما دبت بخنا أولي جتشو. يدع طعامه وشهوته لأجلي، أنا أفجتش نياتا ساديسي بيلا أولى ديبو أولى شهوة ساتيس واللبون سافيتو dhiisee irraa if qabee sodaa kiyyaaf jecha soomana oolaa jedha Rabbi. للصائم فرحتان, namni soomana oolu gammachuu lama qabaa jedhe Rabbiin keenya. فرحة عند فطره, gammachuun takkaffaan hogguu soomana oolee yeroo maghribaa faxaru. طيب. Ammaas hogguu soomana isaanii furataniis akkuma beekamu gammachuutu dhufa, ciidatu dhufa. وفرحة عند لقاء ربه, ammaas يعني gammachuun lammaffaadha hogguu gama aakhiraatti dabree jaalala Rabbii argate jedhan Rabbiin keenya azza wajal. ولخلوف فم الصائم, hafuurri afaan nama soomana oolee, maaliifi ni jijjiirama waan ta'eef salaata zuhrii booda hafuurri isaa, na'am, أطيب عند الله من ريح المسك, رب برت مسك شال أرقاواجا رب كن عز وجل في الحديث القدسي. الصوم جنة, صومني gaachana jedha Rabbiin keenya azza wajal. يعني. Kan azaaba sirraa deebisu, kan balaa adda addaa sirraa deebisu jechuudha. Kanaafuu soomni matama isaatiinuu ajrii guddaadha. Tayyib. Kanaafuu tayyib soomana keessatti wanti biroo hoo kan dalaguun balballi khayriidhaa hedduutu jira. Abwaabul khayraati kasiira. Baabni khayriidhaa baay'eetu jira kan Ramadaana keessatti dalaguun nurraa barbaachisu. Masalan taraawiiha sagaduutu jira. Qiyaamul layl sagaduutu jira. Khayrii irratti wal kakaasanii haala kanaan khayrii irratti wal gargaarutu jira jechuudha. Kanaafuu Rasuulli Rabbi illee alayhi salaatu wassalaam yani nuuf ibsanii jiran jechuudha darajaa namni salaata taraawihaa taate salaata halkanii tahajjuda namni sagadu darajaa inni qabu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti nuuf ibsanii jiru. Kanaafuu baatii Ramadaan tana waan khayrii hin qabne irratti dabarsuu hin qabnu jechuudha. Allahu tabaaraka wa ta'aala yaquulu fi al-Qur'aan fi sifati المتقين الذين يغتنمون أوقاتهم وحياتهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. يا رب إنك عز وجل إسام برهل كنرا واتك شرفا جاء سبحان الله. وبالأسحار هم يستغفرون يرو سحوراسا يرو أسحارا هل كان كتي كيست كأني ربي ساني استغفار خدتن جاء ربي كن عز وجل قرآن كيست آية برو كيست تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. جاء ربي كن أمني ساني جنوبهم يعني تتجافى جنوبهم عن المضاجع كامني ساني كوري فراشة إرى رفن الرأي الدفقاتة يعني جناتي ساني فراشة ولنتق وللرأي فقاتا إسا في فراشني كان جتشو مال جتشو يعني هرفن جتشو أكهنجا يغتنمون أوقاتهم يدعون ربهم ربي ساني كرة خوفا وطمعا وان إسا صدأتنيف أكسما وان إسا راخجلنيف ومما رزقناهم ينفقون وان إسا رزقني الرئيس نخنتني جاء ربي ها رمضان كيست تنتيس دلقاتشو نيدان دينيا يجو اتين نفهمتنا إن شاء الله وان ربي نرزق إلا خنتشو صلاته الدميسو هل كان رفو ديسني ربي تي بوو ربي انقلتشو. حديث كيست رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان جاء حديث الإمام البيهقي خراء أبي هريرة إرى نوف دبرسن كيست قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء. رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. جاء إرجم ربي عليه الصلاة والسلام ربي رحمتها قدو في ربي رحمتها قدو جتشونغا. هذا دعاء من رسول الله دعاء انتني دعاء إرجم ربي عليه الصلاة والسلام قد أجرا دعاء الرسول بإذن الله لفنبوتو ربي رحمتها قدو قربا هل كان كأي سجدوا كهل كان كأي صلاة يرو نمي رفسن يرو هربا ديساني كون نمت ألفاتو سنجتشو لبو في انجفتي هل كان كأي نما سجدوا سن ربي رحمتها قدوف جان رسول ربي عليه الصلاة والسلام. وأيقظ امرأته هذا مناساتيس خاسي أكيسين سجدوا خيسيس كاسو جان يعني لبو إفيفيس خيري أرجتي أكا خيرين تنسي جلاس هندبرني إسيس كان كاسو جتشو فإن أبت يو إسين ددخو نضح في وجهها الماء قبين ساتين بشان تكي قبين سا بشان كيسا چوبي جتشو دا إيغسي كان بشان إسي تففجاسو أكيسين كاتوف مالي يعني بالدي فودي تغنقو جتشو دا ليس هكذا. طيب أكيسين كاتوف جتشو يعني خير الرت والغرغار جتشو سبحان الله. warra keetirraa yoo eegaliin eessaa eegaluu deemta. Namni gariin warra isaa irraanfateeti haadha manaa isaa manatti irraanfatee yaaboo gama khayriidhaa deemin ji'uun isiin manuma keessa teessee Qoonqoo nyaata qopheessuu, ilmaan guddisuu, ilmaan qulqulleessuu, ilmaaniif yaaduu tana malee hay akhiraa isiitiif hoo yaaddu. Namni nama jaalatu tokko namni tokko nama tokko kan jaalatu yoo ta'e inumaa durarratti amrii akhiraa isiitiif yaaduudha qaba amrii duniyaa sii dura. Amrii duniyaa sii dura amrii akhiraa siitiif kan yaadu ta'uudha qaba. Amrii akhiraa subhaanallah akka isiin ilmii diin barattu hin godhu, akka isiin yaani أو يعني ليس شرطا isii qofa osoo hin ta'in haadha isaa haadha isaa ta'uun ni mala, obboleettii isaa ta'uun ni mala. Akkuma walii galaatittuu yeroo tokko tokko namoonni gariin dhalaan ilmii diin barattus eeysa geeysii jechuun takkaas ni jirti. هذا خطأ, kuni dogongora. Dhalaan eeysa geeysii boo ati Faaximaa quban qabdu, Aayishaa quban qabdu. Aayishaan أليس كانت من الفقيهات؟ Fuqahaa faqihaata irraa hin turre Aayishaan darajaa guddaa hin geenye. As-Sayyidatu Nafiisaa quban qabnu. Namoota hedduu Ummu Umaaraa quban qabnu. Sahaabota irraa dhalaalee sahaabota warra darajaa guddaa gahan jechuudha. Yaani maqaa tuuneetti lakkoofna yoo jenne ga'u fixuu hin dandeenyu. Kanaafuu dhalaan bakka akkasii ga'uu hin dandeessu jechuun sahiha miti. Marratan hogguu takka intalti takka Rasuula Rabbii gaafatte sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, sanuti homaa qooda isinirraa hin qabnuyi, guyyaa keessan hunda dhiiruma hojii ooltanii yeroo hedduu jechuu malee Rasuulli dhalaa hin barsiisan jechuu miti. La garuu irra hedduu zamana keessanii yeroo keessanii yeroo laallu namni yeroo keessan irra hedduu isaa fudhatu dhiira, dhalaa dhabsoosa qoodni haa hin jiru jettee gaafatte. فرسول الله صلى الله عليه وسلم وقو كان رسول أبو إسن ديما إسن مال بيتنيمي ديم إلمان كي قد فدو جنن إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. بل إرجمان ربي جت إسن كيبلني torbaan keessatti Rasuulli عليه الصلاة والسلام darsii dhalaadhaaf jecha qopheessan صلى الله عليه وسلم. Sayyidana Bilaali wajji darsii san dhaqanii achi barsiisuu turan, dhalaa walii qabanii dubartoota Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. طيب, kanaafuu maal jedhan Rasuulli hadiisa kana keessatti jechuudha? Rabbi rahmata haa godhuufi jedhan nama akkasii suniif kan halkan ka'ee yaani sagadu, halkan kan haadha manaa isaatiis kaasu akka isiin kaatee salaattu jechuudha. Yoo isiin hin ka'in akkuma jenne san bishaan suuta suutaan kan fuula isiitti facaasu. Ammaas رحم الله امرأة intala haalli isii akkanaa, dubartii haalli isii akkanaa Rabbi rahmata godhuuf, tan halkan kaatee salaattu, tan abbaa manaa isiitiis kaaftu akka inni salaatuuf jecha, yoo inni hin ka'in suuta suutaan bishaan kan fuula isaati irratti facaaftu jedhan Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. يا إخواني ويا أخواتي, kanaafuu wanti barbaachisaan وتعاونوا على البر والتقوى tan Rabbi nuun jeesanii jechuudha. Wantoota gaggaarii ta'anii fi toltuu waan taatee fi sodaa Rabbii irratti wal gargaaraayii tan Rabbi nuun jeesuniitu tana. طيب. ومما رزقناهم ينفقون tan Rabbi nuun jee tanaas Ramadaana keessatti baay'eetti dalaguun ni danda'ama. Ramadaana keessatti miskiina meeqaatu jira kan waan irratti faxaruu hin arganne, kan beela oolee ammas gamuma beelaatti dabru halkan, subhaanallah, ni jira namni akkana. Yaani nama akkana arguudhaaf baay'ee laffaa'uun sirraan barbaachisu. Yaani hedduminaan jiran waan ta'aniif jecha. Kanaafuu isaan yaadachuun barbaachisaadha. Maaliif kuni rahmata waliif rahmata godhuu keessa seena waan ta'eef jecha. الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء جاء الرسول ربي عليه الصلاة والسلام، حديث الإمام الترمذي وديسان كيست. يعني الراحمون warri Rabbi يعني gara laafinna qalbii isaanii keessa kaa'e. يرحمهم الرحمن kan Rabbi isaaniif rahmata godhu. Rahmaan Rabbi keenya. ارحموا من في الأرض warra lafa jiruuf rahmata godhaa. Akkamitti? Beelawaa isaanii nyaachisuudhaan. Dhabaa isaaniitiif kennuudhaan. Dheebotaa isaanii obaasuudhaan. Dadhabaa isaanii gargaaruudhaan. Dhukkubsataa isaaniis wal'aanuudhaan, haala kanaan rahmata walii godhaayii jedhan Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Irhamuu man fil ard yarhamkum man fis samaa. Yoo isin warra lafa jiruuf rahmata gootan, warri samii jiru rahmata isiniif godhanii jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Warri samii jiru eenyu? Yaani malaa'ikaadha jechuudha. Man fis samaa jechuun kan samii keessa jiru, yaani malaa'ikaa jechuudha. Man jechi jiru kun afaan Arabaa keessatti warri nahwii qara ni beeka gaa'ii. Ismun mawsuulun يستعمل في الغالب لمن يعلم، فيستعمل للمفرد وللجمع وللمثنى وللمؤنثة وللمذكر ولجماعة الإناث. بكما نقول يعني من جتي يكون يعني من أسماء موصولة مختصات هنتين الرأي، يعني تنكيس أما سيني باقي شرح يقولون برباچسو مالي فين، ولكن وانتي تنكاسف مالي بعض المشبهة قريب مشبهة مال جان دفني ربي قرآن حديث كيست إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام يرحمكم من في السماء، جاني من في السماء سني ربي جا دفي مشبهة. نقول مال جنة ستي من في السماء جتشو ورسمي لا جتشو راجن من جتش جؤكن أكما نمتكو في التفيدمنو جماعة فيش ندندين. مثلا أفان عربا كيستي جاء من تنتظرهم نجا أما أفان عربا كيستي warri isin eegu jirtan sun dhufanii jiru. Nama meeqa? Nama hedduu jechuudha. Man tantadhiruhum, warri isin eegu jirtan sun dhufanii jiranii jechuudhaaf man itti fayyadaman gartanii. Kanaafuu jechi man jiru kun tokkoofis ni ta'a, jamaa'aafis ni ta'a. Bakka kanatti kan itti fedhame jamaa'aadha. Akkamiin beekne jama'aa akka ta'e? Hadiisa biraa keessatti, riwaayaa biraa keessatti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Irhamuu ahla al-ard yarhamkum ahlu samaa. Warra lafaatiif rahmata godhaa, warri samiidhaa isiniif rahmata godhan. Warra samiidhaa jechuun gaammasitti jamaa jechuudha. Yani malaa'ikaan rahmata isiniif godhan. Hadiisni Rasuula ammoo gariinsaa gariidhaan fassarama. Wa khayru maa fassartahu bilwaaridi kaddukhi biddukhaani libni saa'idii jedhan Alxaafizu Alciraaqiin alfiyyaa isaanii keessatti. Irra gaariin wanti hadiisa ittiin fassartu nassii dhufe tokko, Qur'aana ta'ee hadiisa ta'ee, irra gaariin irra caalaan wanti isaan isa ittiin fassartu nassima biroo kan dhufe. Yani ayata takka fassaru yoo barbaadde ayata biroo laalladhu, yoo jiraatte ayata birootiin ayata sun fassarii jechuudha. هذا أفضل التفاسير. إرى جارين إرى جالان تفسير كنا آية آية فسروا تكاو حديث حديثا فسروا يو خنا دبني جمع علماء مال جاني فسرني تدبرنا ججو مالي في الله تعالى ربي مراده في ساتو بيخا نتي تعالى، يعني العلماء الله اعلم بمراده، ربي مراد سا بيخا ججو. انا فو ربي فسران انتهى تفسير سن فرن رسول ربي تيس دبي ثاني وفسران خلاص مراد ثاني نتعالى إسان تبيخ. كنافو رسول ربي أكما من في السماء جان أهل السماء وان جاني جج حديث كانت كان في دمو ملائكة ملي ربي متربي سمي كيس قالوني ستملو سمي كيس جراتوني ستملو هقو ربي كأنه هركا كين جما سمي تيونتي والكافنوف ربي تسمي كيس جرافو سنتين سمينتني يعني مهبط الرحمات والبركات وانسين تاتفي بركان أتشي رفا سمرة رحمنيس أتشي قد بؤا كنا فرك كين يقول كافا ناجتشو ملي أكم ربي قرآن كيست جاء وفي السماء رزقكم وما توعدون جاء ربي رزق انت يسن سمرة يسن قبوتي وانت يسن في بيلما قلرني سمي كيس جرتي جاء ربي فنافوك أنانين أتشي رفا جتشو سمرة ينو قبوء جتشو كناف جتشا حتى نمني tokko yeroo salaatu rahmanni samirraa itti gadi bu'a. Kanaaf jecha samiin tuni gama samii tanaatti harka keenya ol gara galchine rabbi kadhanna malee rabbi samii keessa jiraafi miti. Allahu mawjuudun bilaa makaanin walaa jihatin, rabbi kallattiidhaan malee jiraataadha, bakkaan malee jiraataadha. Akkuma hadiisa keessatti nuuf himan. Rawa al-imaamu Muslimun anna rasuula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal Allahumma anta al-zaahiru فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكن جأنجتشون عن إمام مسلم صحيح ثاني كيستي أديسني جرو يا ربي خينا أنت الظاهر Ati kan uumamtoonni hundi jireenya kee irratti ragaa nuuf ta'anidha. Yani makhluuqa Rabbiin uume kana hunda yoo ilaalte, Rabbi jiraataa ta'uu makhluuqa kanarraa hubachuu ni dandeessaa jechuudha. طيب، فليس فوقك شيء، sii ol waan akkanaatu jira hin je'amu. Yani karaa oliitiin ati hin himamtu jechuu, sii oliis waan akkanaatu jira hin je'amu. ليس لله جهة. وأنت الباطن، akkuma kana yaa Rabbi ati الباطن. الباطن jechuun الذي لا يتصور ولا يتخيل في الأوهام، كان يعني wahmii namaa keessatti, sammuu namaa keessatti kan fotoo hin kaafamne jechuu. Rabbiin keenya عز وجل, namni tokko yaadee yaadee Rabbiin kaasuu hin danda'u fotoo Rabbi. لأن الله ليس صورة، Rabbi boca wayii waan qabuu miti, suuraa waan qabuu miti. Rabbiin keenya عز وجل qaama waan hin ta'iniif jecha. Kanaaf yaa جماعة الخير, ji'a Ramadaanaa keessatti miskiina يعني gargaaruu, ollaan ollaasaa gaafachuu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Namni guyyaa Rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanu, yani namni iimaana guutuu argachuu barbaadu, ollaa ofii haa kabajuu jedhan Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Hadiisa biroo keessatti ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام maal jedhan? ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه jedhan. Jibriil yeroo hedduu natti deddeebi'ee, "Hayyee ollaa kee, hayyee ollaa kee, yaa Muhammad," je'ee natti jajjabeessee naa dhaamuu isaa hogguun ilaale, حتى ظننت أنه سيورثه، waa xiqqasho booda, yani haalli Jibriil waa xiqqasho booda waan ollaa kiyya na dhaalchisuu barbaadu fakkaataa jedhan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Yani ollaan yoo في الأصل ollaan لا يرثك, si hin dhaalu yoo ati duute jechuu mallaqa kee. Ollaa qofaan مجرد كونه جارا لا يستحق هو بذلك أن يرثك، ولكن hogguu wasiyyaa Jibriil ilaale, yani waan ollaa kiyya na dhaalchisuu barbaadu, waan nama hanga namatti fakkaatu takka, hangas takka Jibriil natti jabeessee amrii ollaadhaa jedhan ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Kanaaf ollaa keenya yaadachuun barbaachisaadha. Ani yaaboo maaliin qaba, maaliin namaa kennan jiin. Ani miskiina, nama gargaaruu hin danda'u jiin. يعني إذا كان عندك 10 لقم تستطيع أن، luqmaa 10 yoo qabaatte, luqmaa 10 takka yoo nama afaan keesse, darajaa guddaarraan si gaya kun. أليس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana hin jenne? اتقوا النار ولو بشق تمرة hin jenne? Ibidda jahannamirraa if baraara ولو بشق تمرة، يعني ولو بشق تمرة, timira takka addaan baqaysanii hanga xiqqoo namaaf kennuudhaan yoo ta'eesis, yani kanaan yoo ta'ees, hanguma kanaan yoo ta'ees, ibidda jahannamirraa if baraaraa jedhan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ammas ergamaan Rabbi maal jedhan? لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسن شاة jedhan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Ollaan ollittiin takka ollaa siitiif hin tuffatin. Ani kennaa tana akkamittiin kennaaf, yaaboo niin qaayifadha, akkamittiin tana isaaniif kenna jettee hin tuffatinii jedhan. ولو فرسن شاة, hattaa kottee hoolaas maaf hin taane. Kottee hoolaa yoo jenne, gaamma hoolaan wanti isin irra deemtu sun, kotteen isii sun maal qabdi? Yani yoo hanga fedhan itti fayyadamu yoo barbaadanis, yani mee foon maaltu irra jira? Foon irra hin jiru. ولكن waan gubbaa jiru irraa kakaasanii achi booda yani yoo danfisan maraqa keessatti, yani nyaata ni mi'eessiti, faayidaa ni qabdi, waan irraa yaa'utu jira hanga tokko jechuudhaaf, yani hangi kunii faayidaa qabaa jechuudha. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام kana kan jechuun jiran. Kanaafuu ani maaliin nama fayyaduu danda'a hin je'in. Namni qarshii 100 qabu. Isii irraa qarshii 10 kennachuu ni danda'a. 20 kennachuu ni danda'a. Hin tuffatin. لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. أتي hin tuffatin ma'ruufa waan gaggaarii namaaf dalaguu, namaaf gabaasuu, namaaf kennuu, tola namaaf ooluu hin tuffatin. ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. حتى ma'ruufni suni toltuun ati namaaf ooluu barbaaddu sun obboleessa kee kan muslimaa fuula bashaashaa ta'een isaan wal arguu ta'us hanguma kanaas ta'us hin tuffatinii jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu yaa jamaa'a, nama dadhabaa fursiisuu, yaani yeroo iftaara ammaas waan yeroo sahuuraa nyaatu isaaf kennuun khayrii guddaadha. Baabni Ramadaana keessatti dalaguu dandeenyu kan sawaaba guddaa ittiin argachuu dandeenyu hedduutu jira. Yaani amma yeroon keenyas waan gabaabatiif jecha insha Allahu tabaaraka wa ta'ala yoo Rabbi yaani yeroo bira carraa biraa yoo arganne kana caala bi'iznillahi ta'ala boodarratti yeroo biraa dubbachuudha yaalla. Leeylatul Qadri illeen baatii Ramadaan keessa jirti waan ta'eef jecha waa'ee Leeylatul Qadriidhaa hin dubbanne. Insha Allahu tabaaraka wa ta'ala fuulduratti yoo Rabbiin keenya nu waffaqe ka dubbannu taana bi'iznillahi tabaaraka wa ta'ala. Na afeeruu keessaniif haqiiqatan baay'een gammadee, jazaakumullahu khayran. Isin obboleeyyan kiyya hundi keessanuu Rabbiif jechaan isin jaaladha. Khayrii irratti wal gargaaruun nurraa barbaachisaadha. Yeroo hundaa anis isin gargaaruu, isiniis na gargaaruu, haala kanaan harka wal qabannee yoo deemne wal gargaaraa bakka guddaa dhaga'uu dandeenya. Haala sahaabota Rasuulaa mee ilaala. Rasuulli keenya yeroo dura ergaman kophaa isaanii turan. Kophaa isaanii. Achi booda Abuu Bakri faa islaamanii, Sayyidina Aliyyi faa, Bilaaluun al-Habashii faa, Umar ibn al-Khattab faa waa xiqqasho turee islaamanii inni laakin min as-saabiqiin al-awwaliin. Ammaar ibn Yaasir faa al-mustad'afuun ummata lallaafaa. يعني ما كانت أعدادهم كبيرة لكويس ثاني هدو قد انتاني، ولكن وانت عددني لكويس كان والغرغارون يو كيس جرات والجالل يو كيس جرات هل كأركا والقبتني ديمو خلاص. يعني دنيا إلالو وسنتين آخرة إلالو أني مالي بربادة وانت أم بربادو سن كما جالل ربي قول وانت أم بربادو ديني محمد عليه الصلاة والسلام نصرون ديني محمد حالي تنصروا مو صبري قدودان أفدوب لالو دبودان. سيدنا الإمام أحمد الرفاعي مال جأن ملتفت لا يصل جأن نمني كما دوبا من ملأته إنقو جأن بكبر بادو هنافو كما دوبا من ملأته دامالي رزقي كي وانت سرا كنت توقع ينجرو والرب أزلتي سيف دبر سني أركدت أجل كيتيس يعني قيادو أكيتي نمامتي كان كان سيف لفكاو ربين كين عز وجل مرتي سجرة مرتين دبري تجرت تقول كنا دوتا رزقي كنا أرجتا وأنا كنا أرجتو بلا أنا كنا سمودتا خيرنا كنا سمودتي هذا شيء سبق في الأزل كوني وان أزل كي ستي دبري وانت إفجج يعني كان أفجج بارك الله بكم كان الرت والقرقارون نرى برباتي سادة خيري الرت ربين كين عز وجل يجعلنا ربنا هتاسس والرئيس أفجتش والجالة الرّ ربنا هتاسس والرئيس أفجتش وليف نسيحة والغرفة والرئيس أفجتش خير الرت والقرقار ربنا هتاسس أنيس دعائي سنين الربر بعدا أنيس إن شاء الله تبارك وتعالى دعائي سنيف كله. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.